Achi dhayne. Achi dhaynee waan namni dalagu san dalaynaa kee. Marre. Eha. Ijoo shayxaana naannoo shifirra. Auzubillah shayxaan rajimatu shayxaan itti gaafatee shayxaanaa miti. Maali wanni kanaa taatu? Maal qaba waan Dhufee sin dhagahin taataa jira. waan hin jenneen sin waan namni hin taaneen sin jee. Waan namni jenne akkam dhalaan mana hirriibaa nama jiseen kam jettee? Dhalaan itti maal qabu? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya akkam nagaa fayyaa jirtanii jirra galata rabbii har'a. Maal nu qabattee dhufte illee jechuun keessan hin olamu. Biraankii ajaa'ibaa kan isin qabadhee dhufe eenyurra qabattee dhufte jechuun keessan hin olamu. Manni kun laan mana baarii ni beektanii. Baariin biraankii tokko godhuuf deemaa isaan fatana fatana fatane fataneetiin yoo beebee yoo kufees kufe jaama. Akkasitti amma hirribaa keetii mana fincaanii seenee dhiqachuu jira. Fatiyaan ganamaanii magaala kutte. Saniifuu biraankiin tun akkuma inni amma hirribaa keettiin naa dhuftee irratti dalaguu qaba jee mana cufadhee kaameraa dhoofadheetiin isee eega. Gizee inni dhufe waan jee irratti dalagu numa laaltanii nafaana tura. Hangaan kaameraa kiyya dhoofadhee walitti deebinutti baay'ee baay'ee. Kun ogaa daawwattoota kiyya kaameraa kiyya dhoofadheetiin jira. Inni nuu gizee mana fincaaniitii bihee as maleen dhufu hangi inni dhufutti taayitiin eegaa nu faana tura. Intal Yoo maal godhee jirta? taa'u Fatiyaan hoo? Fatiyaan ganamaan kuttee dhufne. Eessatti? Magaalaan dhagattee namaatti. Magaalaa? Yaa kana magaalaa maal godhe? Ee tirii zaantu isaa meeqa? Saa jaabar. Saa jaatamaa. Ganama isa fakkaatti. Ganama isa fakkaatti. Amma ganama maal godhe? Zaatana ganama. Asumaan taa'e. Kiyoonaa irra waachuu deemu waan taa'uun deemu. Eessatti? Taa'uun deemu. Eessatti deemta ree? Eessatti deemtaa waan deemu? Bakka deemta daa'ima malee maal akka hin Maali bakka itti deemu maal na gaafata? Yoo si haadha maal? Akkam? Ajaa'iba qaba. Yoo si gaafadhe maali? Eha. Maali jechi? Kophee gattaa yammate. Eessatti tattaafattaa miti? Hojii ani bakka deemuu feete sun. Hojii ana? Maal godhan hojii deemtan maqaan deemu? Maal qabaa eessa hojii deema? Maal? Dhalaa hojii waraan deemu. Eenyu hojii deemta? Tokko dhiiraa hojii deemta? Dhalumaa hojii karaa deemanii. Yoo ta'e dawwal. Maal amarree kun dawwalee fi dhufuttiin jira dhiyaadhee. Wallah. Dhufuttiin jira. Dawwal haa. Wayfatee dawwal maal taata? Gattaa jedhee? Ayyaa qaba. Gattaa jedhee dhimma wayii tokko si hojjaaseeti akkasitti deemta. Nyaati hin deemtu jettee midhaan hojii takkaa baraan. Hirribaan quufne akkam. Lammaamu. Lakki egaa harree maal hirribaa keessa irratti. Harree hirribaa ta'a. Qaadiraan bulee guyyaa rafu. Qaadiraa guyyaa shaniitu namni obsee dandeenya waan ta'eef. Giddaajiin akkasii toore. Hirriba namni zaata akka lafaan dhageenye bar biyya alaa jira waan qabdati. Zaata akka janaazaa rafnaan kee. Biyya alaa tanaa meerta akkas jira. Adda tokkuma biyyi uummataatii uummatumaatii. Biyya za'aan dalaganii arga. Tokkuma. Biyya baadiin dalagan osoo hin ta'in. Fatiyaan ofuma magaalaan godhu kuttee. Adaa magaalaa maal dhagattee kuttee gaa. Ilaa jiraata daatu raftee kooftee. Ganama ammaan kee. Maal? Ganama silaa koo qabdare. Bakka an dhaquun qaba. Laa bakka deettollee qabaachuu baattu namni ganama ka. Ganamaan qaba. Eh. Reeqa ammas ganam za'a afurii fi. Namni za'a afurii miti za'a kana banadhu laa. Namni ganamaan kee riskii barbaadataa jiran ganama jirti riskii. Yaa ati ganama amma haasawaa baay'ifta. Onjoo dubbii nama feeti. Maa dubbii kan guddatta? An dubbii barsumatiin guddadha malee namni biraa osoo kan noorutaa waliin keessa hin baasu. Maa natti guddatta ree amma mataan horreessite? Dubbitii hanga si horreessa. Ammaa lafa halkee fi bu'e. Namni gisee lafa halkee dubbii namaa hin danda'u. Danda'u. Namni gisuma lafaa keessa namaa jaasuu kadhaa. Ayyee. Amma keemee wayii sitti hima. Maal na himta? Ol kee hudduu ta'i. Maal na himta? Ciisteetiin sitti hima. Ayyee. Maal na himta? Yaa wati matuma jabaatta wallahi. Mata jabaatta. Mataa dhagaa gootee. Bar maal na himtaa jee? Waan hin fedhee sitti hima ree namni si wajjin haasa'uu hin danda'u. An duuba wayin si as jira wayin na himta jee dhufe si wajjin haasa'uu hin danda'u maal na hojjaa Gizee si harkitti si hojii haasa'aa ree waan hin fedhe. Maal maal? Waan si juusa ni eeyyamtaa dura. Waan akkam. Dura si fiina jamaa jee waan akkamii maal? Maal ta'uu beekee waan inni naan jettu ayyaman. Waan hamtuu waan isin jaanu. Amma ittiin beekaree waan hamtuu jette niin ayyama jee. Waanuma ati feetu waanuma ati jaalattu waanuma ati jinnee si jaa. Hayyee si na Waanuma ati gaafadhu. feetu waanuma ati jaalattu ayyee. Siin gaafadha naaf eeyyamta. Waanan jaaladhu waanan fadhu maaliif beekta? Akkamitti hin beekne hin beeka. Waan ati feetu waan ati jibbitu yoo hin beekne. Tan beekne jiraachuu mala. Hin jirtu takka. Silaa maali noon nan fadhu? Dura hayyee na gaafadhu ji waati naa seentu malee sitti himu. Na gaafadhu niin jaafa niin ayyamaaf hin ayyamu beekee na Siif hin ayyamaa jee. Osoon hin beekneen siif hin ayyamu jaa. Kan harkaa. Akkam? Ani waan namtu siin hin jaa. Tarii boodoonni sun waan inni hin eeyyamne yoo ta'e hoo? Laa ni eeyyamta akkamitti hin eeyyamne? Waan ani eeyyamu ta'uu ni beekta? Ee. Ayi. Eewwa. Duuba egaa waan inni eeyyamu ta'uu beekte ni naaf eeyyamtaa jettee mana gaafata. Yoo eeyyamu baattee horee. Akka tanaan jaa kaa. An akka kiyyatti ni eeyyamta jedhee yaada. Ni eeyyamta jedhee yaada. Akkamitti akkamittiin eeyyamta? Amma ati dubbii nutti hin dhedheeraatin mee. Ayyee. Maal dubbii nu dheeressitee ta'a beektuu na dheeressitee jirta. Hin eeyyamsi ijoollee. Ee kaasiif hin eeyyamaa jee waan hin taane nu siin gaafa siin hin jiru. Yoo waan hin taane na gaafatte. Ayya. Waan hin taane akkamii si godhan maal si gaafadha waan hin taane. Akkanumatti naguma ni eeyyama yaadu ammaa wanni hin beekne. Astaghfirullah. Akkamiin si godhe qoy si waan hin taane si gaafadhu siin jee hayyee na gaafadhu siif hin eeyyamaa jee dura. Siif hin eeyyama jee. Siif hin eeyyama jee. Yaa. Akkanumatti siif hin eeyyama yaadu. Akkamiin jetta duuba? Otoo waan kanaa sanii hin beekne. Waan kana san hin beekne waan hin taane siin hin jiru hin dhageenye. Kana sin gaafadhu irraa hin olaane si jijjeefu. Nama kana mataa jabaatu kaa waa takkaan agarree akkana. Na gaafadhu kaa maal mataa jabeenyi? Akkanuma nama gaafadhu ree. Akkanuma nama gaafadhu. Dhiisa irraa olee kalaas. Irraa olee miira. Duba dirqama naa himuu jirta. Siifin himaa naa eeyyami tura. Siifin himaa naa eeyyami. Maal kaayini? Waan fedhe haa ta'u kaati na gaafadhu wayyee jedhu si eeyyamii naan jedhe. Ta'u na gaafadhu. Naa eeyyamte gaa? Naa eeyyamte? Si eeyyame gaafadhu. Hidditu godhu. Wallahi je. Wallahi jima kan. Ijjuu yaa wallahi hin didu je. Kakadhu kan maatiin beekaa kakadhu. Dhiisi kalaas irraa olee. Maalittiin kakadhaa? Irraa ooltu irraa ooli malee. Gaafadhu afaan maan gaafadhu jettee waan booda feetu. Waan inni hin beekne moo kanumatti si iyyee jaatu. Leesh jin. Ayya. Wallahi jeen kakadhu. Wallahi jeen kakattu. Ayyeen kakatin dhiisi sirraa waleetiin jiranii. Irraa waleetiin. Irraa waleetiin jira. Irraa oli gaamaatti beekaa irree. Ayyee mana san dhayneeti waasitti mana hirribaa san. Maali? Mana hirribaa san dhayneeti waasitti. Ayi. Waan akkam. Ehaa argamu. Waan hin fedhe sitti hima. Maali? Mana hirribaa itti waasitti himan jira. Ijoo malaati. Maal haasa'u jira yoo? Maali wanni mana hirribaa naa ta'e naa hin naa Natti himii na gaafadhu hin jenne. Yoo na Bakka gaafadhu. fedhetti si gaafadha. Na gaafattu mana hirribaa na gaafatta? Ehaa. Maal mana hirribaa na gaafatta? Asin na gaafadhu haa? Bakka fedhe si gaafachuu mirga hin qabu. Mirga kan keetu bicha eeggattaa jira kana. Mirga kan keetu bicha eeggattaa? Kiyya bichaan eeggadhu ani duuba maali wanni silaatichi na himtu? Waan hin fedhe sitti himare. Waan fedhe mana hirribaa akkam? Waan fedhen siima? Kai kai ammati mana san deemee sitti hima mana hirribaa sana. Boodee godha mana hirribaa. Maal eeggachiisin? Boodeen gabbaasi maal haasoo jira? Mana hirribaa maali wanni ichi na himtu? Himi Maal haasoo yaa afaan tolaa sitti dubbachuu jiran. Asin na himi maal na himtu? Asin maal sitti hima? Bakka fedhetti sitti hima. Akkam? Maali? Yaa keeti wallahi mataa na dhukkubsitee hoo. Mataa si dhukkubsa? Ka'ii amma mana san deemee waa sitti himee dhufta. Deemuu deemtaa miilattu? Deemu haa deemu haa deemutti hin deemu hin taa'utti hin jira. Deeqaa 10 deeqaa 15 akkana sitti himee dhufta. Bar maaliin jee wanni mana hirribaan na himtu? Achitti gisee sitti himee laalta keeree. Illa asin na himi kaa. Taa'i Baara asin maami sitti hima achi deemee sitti hima keeree. As gad taa'i natti himi. Hay waan feete na gaafadhu si diduu hin jenne Nagaa. ka'i achi dhaqee sitti hima. Na gaafadhu ee. Keeree kalaas achitti si gaafadha. Eessa na gaafatta? Mana hirribaa deemne. Mana hirribaa na gaafatta asin na gaafatta. Asin maaf si gaafadha ree waan isin nama gaafatanii miti. Waan isin nama gaafatanii miti. Eh. Ootee masumaa gabbee. Maaf si gabba? Maal wanni asin nama hin gaafachiisan asin nama hin gaafanne achi nama gaafatta. Ani bakkaan fedhetti si gaafadhaa mi asis si Fatiyaan gaafadha. dhuftee alaa sin dhageessii mana hirribaan hojii seenii achitti. Fatiyaan maal jetti waan takka hin jettu. Dal deem gabbayi. Amma ati kai mana hirribaa osoo isiin hin dhufne dhayneetuma deeqaa 10 akkana dhufna. Hayi. Aha. Auzubillahi min shaytaan rajiim. Maal auzubillahi min shaytaan rajiim. Maal ta'e? Hin ciisin kaa maal taate kai maasii dhaynee dhufna. Waa deema sii gabbayi man jamaa dhiisi. Ati gizee tokko shirshirii tokko girgiriidha jedhan. Ambar lubbuufis dubbachuu jira. Gizee tokko girgirii tokko shirshirii. Eewa. Shirshirii fi girgirii jinnii teettii si horii isaa gabbayi sii deemi. Eessatti hin gabbar? Alaas. Kee amma dhaynee dhufna. Daqiiqaa 10 siin jee Fatiyaan amma ganaa dhufuu Obboleetti yaaddu. amma kirkirii tanaa dhiisii deemu kan kurfaa hirribaati mana hirribaati mana suuqii godhaa miti. Ati Fatiyaan irraa sodaattu hin jirtu kee inni dhaynee. Fatiyaan irraa sodaattu hin jirtu? Ee. Akkam? Fatiyaan si dhufti jettee yoo dhageesse nuti. Ammuma fidattee Fatiyaan irraa sodaattu hin jirtu islaamaatti dhaynee achi dhaynee. Achi dhaynee waan namni dalagu san dalaynaa kee. Marre. Ehaa. Maal haasoo ittisa? Kee baar kottu. Oo deemu duraa deemu gabbayi jamaa kanaa dhiisee Maali gaa? Deemu gabbayi asii. Ani maal sodaachuu jirtaa? Oo deemni. Deem gabbayi. Ani maal ana sodaata duban? Deem seeni feetuchii taa'i deem manni hedduudha kun achi seeni deem taa'i. Achi maaf hin ta'an bakka ati jirtu malee hin ta'u. Bakka ani jiru. Ee. Maal goota bakka ani jiru? Bakka ati jirtu malee hin ta'u. Amma dubbii biraa na Ayi. Ati ammaa mataa na dhukkubsin ani mataa na dhukkuba kee dhaynee dhuftaati hanganuma kee. Ati takka naati. Takka. Maal mana hirribaatiin hojii goota mana hirribaatiin hojii hojii dhaqee. Maal yoo hin daytu asilaati. Hin daytu. Ee. Maaliin godhama mana hirribaatiin hojii? Hayya. Maal hin goone ija? Amma kee daqiiquma 10 siin jee 15. Daqiiqaa 10 jinni si hojii isaa miti daqiiqaatiin naa qabaamani. Yala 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 dhufna. Ilili gabbayi kan mana kee deema mana kana. Baxxaaniyaa fidee dhufa baxxaaniyaa san jalatti siima. Akkam? Kumbula fidee kumbula jalatti siima. Eenyuuf kumbulee deema? Ati. Baar kumbulee si hojjisanii? Ee haa maal qabu? Hojii sheexaana jiru maal? Sheexaanatti galfatin nama. Biraanki dalagu jirta? Biraankii. Biraankii maal isin jedhe? Maal haasa'e? Biraankii waan kanaa jaanii dalagani. Duba akkami silaati maali wanni naasii ture? Maal qaba arrumaan akkana siin jeemi kubbula jala sitti himaa kana asumatti. Arrumaan akkana siin jeemi? Hai. Tanaarra silaati naa kakadhu wanneetu. Maal qaba? Maal qabaa jira? Okai gabbaasii. Eessatti Ai gabbai deemu gamas ta'e. Walaa gadi hin boo'u jecha. Walaa gadi hin boo'u. Kai lafaa gabbaasii. Maaliif hin gabbaasii? Kai kalaas mana san dhaynee ati achi booda as teessaan mana kaan hin ta'a. Auzu billahi min shaytaan rajiim. Mucaa shaytaana naan dhadhu shifirra. Auzu billahi shaytaan rajiim tu shaytaan gaafatee shaytaana miti. Maali wanni kanaa taasisu? Maal qaba waan Dhufee dhagahin taataa ila. waan hin jenneen siin waan namni hin taaneen siin jee. Waan namni jennee akkam dhalaan mana hirriibaa nama jiseen kam jetti? Dhalaan ni itti maal qabu? Oo nama raawwasa. Waan nama akkasiiti. Nama akkasiiti. Yaa qasilaa nama akkasiiti ba. Maal? Kai mana hirriibaa nama jiseen maa jechuudha? Maal yoo namni seen jalatti kaata? Fatummaa laata jechuudha. Mana hirriibaa nu hojii deemnaa mira? Odee. Kottu kottu kottu. Kottu kalaas mana hirriibaa hin deemnu kottu. Baar. Kottu hamma dhibeessitu mana hirriibaa. Kottu tasanii olii deemi. Tasanii lafa deemi koo. Maali? Tasanii lafa deemi koo. Tami tasanii lafa deemi. Kottu ree taa'i mas. Maa tasanii lafa deemi. Asumatti baxxaanii lufta asuma maxxaanii musan jalatti waa siima. Waaqayyo maal laa taa'ee Hayya. Maal himta maxxaanii jalatti? Ati maali fanna sodaachuu jirta? Ani tan dhalaatu si sodaadha. Ati maal sodaata? Odee rabbi irraa sodaadha maal si sodaadha miti. Rabbi nama faraaramaa ajiidha. Miti akkamta akkam jechuu feeta? Yaa dhaggeeffadhu rabbii namaa faraaramaa waan dogongora kottu as jalatti Waan soo beektu goote rabbiin si araarama. Afaan akkana hin jiru surraa. Maaf hin jenne isa waan bar waan si jechuudha. Ayyalalee osoo ajaa'iba. Amma kottu taa'i baxaanaa nuti dhufa. Ati akkanaati. Takka. Takka. Akkamittuu kun ta'u? Akkamitti hin jenne ija? Maa jechuu kanneen? Bar waan namni jiru jiiwan taate. Waan namni jiru maal jedhu? Hayya maal si jee? Ati nama guddaa beeku nama guddaa beeku waan odoo beektuu namni maal? Tuni dhageeffadhu nama guddaa fi ijoolleen qabdu bar. Namni guddaan gaa wanni kun gaarii miti wanni kun sirrii miti beeka. Waan odoo sirrii miti beektu sirrii miti sirrii goona garuu. Sirrii miti sirrii goona. Odee. Deemu akkasii barbaadde dubaarii miti. Amma kottu taa'i. Waan akkanaa naan jiiniti. Kottu ree. Kottuu fi jinni. Kottu yoo isitti Amma batee ana lafa naa godha keessa maal jettee? Adiidha kottu. Kottu wayii si garsiisa. Maal agarsiisa? As jala gajjii waa laala. Biraan gidara hojjeta. Akkam kun biraan kee jira? Aboolatti nama hamaadha. Biraan kee ganaa. Maal kana garaa jabaatan? Biraan kee nama jira. Awadha kaameeruma kanaan baasa. Kun biraan kee ma jira? Biraan kitaate. Biraan kitaate. Biraan kaawwan akkanaatiin nama goota. Ati taate maal? Kammee. Ati maa didda? Kaayee jettu. Ati maa didda? Odee Oromoo jaan. Maal yoo jette? Maal silaa kanaan jaan? Hayya. Maal yoo jette rakkina qaba? Oo khayrii ta'e. Ganama mana zaiti. Hangana takka garaa jabaata laal garaan hin jabaadhaa jee gurbaa garaa. Garaan hin jabaadhaa. Maal dawaaquu siinee zabne. Dawaaquu siinee zaban hin jiru san. Leesh. Oddoo dawa jaanii huni tuuta malee ka'e. Ati ammas laa giseen akkasitti hayyee kayuu mana dhibaa dheenaa siin jiru ilillumaa kana jettamo. Dhugumaanii jechuudha quba qabdamo. Hanjama. Yoo si jabaatte illee maatti hin beeku. Astaghfirullah. Maaltu na jabaata rabbi sodaadhu. Maatti hin beeku reer. Daawwattoota keenya laala. Gurbaa mataa dhagaa kana. Mataan jabaadhaa jee nama kana dubartii garaa jabaatan agarree gurbaa kana. Garaa jabeenya jaama. Leesh garaa jabeenya jaama. Kunoo garaa jabeenya jaani. Kun garaa jabee waan rabbii hojii nama dhorkamu. Laa ati danii ni tolfatanillee jeeni astaghfirullah illee rabbi na araaramu. Biraan kumaan isa godha jeeti namaaf araarama rabbiin qottu jeeni. Tajaajila dide. Waan osoo beekanii waa balleessanii maali guyyaa tokkittii sanii ni qabu godhachuu rooyye alaalitti qalaas. Hayyee nama kanatti dogongoraan waa keessa galu maal jedhamtaaf amma. Ansanii wanni dhaamu akka baharitti akka ilma islaamaa tokkotti waan shariyaan irraa nu dhorkite karaa godhachuun. Waan Rabbi hojii ol si dhoorku dhoorkaadha. Waan Rabbi irraa nama dhoorkerraa dhoorkamu. Tala takka hoo jaalate namni Nikuma godhachuu. Fedhu guyyaa 2 3 illee hoo ta'e nikaa godhate khalaas jaarti saniichi immoo keessaa'u nama bultii qabu nama takka fuudhe intala takka heerumteef. Rabbiin yoo waa balleessan illee hin araaramuuf jaani. Araarama jechuun nama zinaa godhe karaa sadii kan walitti dhufu keessatti awwaalanii Tumuudha jaani ganamuu cafaqaa. Baasu. Ilma dardaraa hoo ta'e obbo dhibba garafamu biyya sanirraa baasu saniifuu namoonni waan akkasii dalagoo jiraate Rabbii keessan sodaadhaa waan Rabbii keessanii wajjin wal dhoorkaa. Hin dalagina. Waan yeroo takkaatiif jecha hegeree teessan hin balleessinaan jaa. Amma gaa daawwattoonni dhugumaan akkas jettee naan jaani. Ammoo nama waan akkanaa dalaguuf gorsaa haa taatu jeetii tan hojjedhe malee san qabaadheetii miti. Piraankiin piraankiidha egaa piraankii jette. Garuu asumaanuu wanni kun barnoota namni irraa fudhachuu qaba. Dubartiin odoo akkuma feete taate yoo akkas namaan hin jettu. Lainna waan humchiyoon maal taate jee bayna egaa kophaadha mana kana keessa bulte. Wanni biraa watti dhuftee sin beeku jeetiin shakkee xiyyaafis waa yeroo waa addaa baafadhu hin jiru irrii baay'in kee. Takkasiiti piraankiin ta'e sii milkooytee jirti ayyee. Naa milkooytee mi? Hayyee egaa daawwattoota kiyyaa subscribe godhuun hin dhifatina. Koomantii badduu naa barreessitanii yaa weela kee beekamaan laal. Baar mana hirribaa naqachuu deemti jaanii uummanni. Asii barreessa. Gaafa waan aan jaan yaa weela An san sirdis. daawwattootaan tana barreessaa san barreessaa hin jiru daawwattoonni nuuni beeka waan isinitti tole barreessaa. Hayyee an sirraa hin kafaladha gosis isin isaan achi waan na barreessan an dhufeetii sirraa kafaladha ammas tanarraa sirra dhugaanis sirratti dalagagguusa. Waayee dhugaa. Dhugaanis. Sin ajjeesina. Ashee akkasii assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.